صلوات ربنا وتسليماته على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. من تفسير قرآنات قرآنك سورة البقرات آيات 154. ربين كأنك نجي. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. ولا تقولوا هنجئنا لمن يقتل نمجفمون في سبيل الله كرا ربي كيستي أموات دؤو هنجئنا ورسون دؤو دمو هنجئنا مال بل أحياء بل لكي أحياء إسان جرودا متدومي متي هنجرا ولكن أكسات أملي لا تشعرون إسن بيكتني إسان هنجرمو هنجرني إسن بيتا ملي أكمل جراتني إن بيتا ملي إسان هندوني هنجرا. آيات براك ستي أحياء عند ربهم يرزقون. إسان ورجرون وردوهمتي ورجرون ربي ثاني برات سورمني في الروانياتني ربي. آيات براك ستي نبي صلى الله عليه وسلم وانجان نفسي ور ربي وريقمه أرواح الشهداء روحلين نفسي لي ور ربي جه كان ربي كيستي وريقمه غرا اللاتي كيستاتي غرا سنبرو ببريدو أمغرو سن كيستاتي سنبرو سنغلغلا غنما مكرق بتي فريلي مكاسنياتي كان نفسيلن سوني فريلي مكاسنياتي إن دون يجوبه إنجران نفسين سورقنا كوان جروتك إنجراني سنقالا كنا ور كنا دوان هنجين هاجيا مال جنان لغا جنة اللي رفتيتي سنبرون سول لغا سن لغا جنة دويدية تام نفسين إنساني غرايتي كيسا جراتسون akkasumallee ta'kuluu min simaarihaa fireelee jannataatirraa nyaattii jedhan. Kanaafuu warri kun hin duune warri kun du'oo hin je'inaa jee Rabbi. Kun amma sadarkaa jihaanni qabu karaa Rabbi keessatti jihaaduun qabu tana himtii jechuu ayaanni tun. ولا تقولوا هنجئنا لمن يقتل نما أجيفمون في سبيل الله كرا ربي كيستي أموات دمو هنجينا وركن دؤو هنجينا بل أحياء بل لكي أحياء إسان جرودة هم أحياء إسان جرودة ولكن أكنها تأو لا تشعرون إسن بيتني ولنبلونكم والله إسن كرمانا ولنبلونكم إسن كرمات فجرانا بشيء وهين والنسون من الخوف صداع الراكتات صداع وهيت نسين توينيتي إسن كرمانا صداع الدينة والجوع أقسم اللي والنسون بيل الراكنتات ونقص إردس الراكتات من الأموال وريرة كبين يطيرة والأنفس لبوليرة والنسين قرمان نسون لبوليتي سن إردس الراكنتات. Nama isin jaalattan isin jala ajjeesuudha. Wasamaraati, wanni sun ammallee firiilee irraa kan taate, firiilee isinirraa hir'isuudhaan kan taate. Warra waan kana hundaan qormaannee obse wabashir, gammachiisi, assaabiriina, obsitoota akkana. Walanabluwannakum, wallahi isin qorannaa. Walanabluwannakum, isin qorachuuf jiraanna. Maalin? Bishay'in, wahiin, waan baay'ee. Wanni sun asitti waan hagoo irraa dubbate. Bishay'in, wahiin, wanni sun min alkhawfi, sodaa irraa kan taate. Diina faa sitti gadi dhiise, akka diinni sun si sodaachisu si godha. Bishay'in, wahiin, wanni sun min alkhawfi, sodaa irraa kan taate. Alkhawfu min alacdaa'i, diinarraa sodaatu, waan akkasii fa'aan. Waljuuci, ammallee beelan. Wanni isiniin qormaannu suni beelarraa kan taate. Beela isinii gadhiifnee abaarfaa oolaa yookaan bona isinii gadhiifnee isin qormaannaa jechuu bar. Subhaanallah. Waljuuci, yeroo baay'ee sodaaf beelti waliin deemti. Waan ajaa'iba, Quraana keessatti illee hedduu waa'ee nagahaatiif waa'een beelaatu waliin deemti. Yoo nageenni jiraate quufni hin jira, yoo quufni jiraate nageenni hin jira. Wanni kun waan wal qabatu jechaadha. Dhiyoo tanallee wayita du'aa'ii kadhatu Nabi Ibrahim alayhi salaam, yeroo ijoollee isaatii Rabbiin kadhate, "Yaa Rabbi, ganda kana ganda nagaa godhii" jee kadhate. Ganda nagayaa godhi, warra biyya Makkaa tana ardaa nagayaa, qubsuma nagayaa godhiiti, nama as taa'ullee hiree hirii fi firaafiriillee hirii fi jee Rabbiin kadhateef. Argitu, amma achitti rizqiif, waan nyaatanii fi nagahallee waliin kadhateef. Asitti illee ilaala. Waan sodaatiif, sodaa jechuun waan nageenya wal qabatu bar. Waan beelallee wajjiin haasawe. Subhaanallah. Akkana beeka. Nageenyi ammoo yoo namni zulmii dhiise nageenyi argama. Yoo namni wal miidhaa dhiise nageenyi argamaa jechuudha. Akkanaa bar. Yoo gubboo dhiisan, yoo wal miidhuu dhiisan, qabeenya walii sobaa wal nyaatu yoo dhiisan, yoo wal saamuu dhiisan, yoo jireenya walitti qaalaheessanii wal ciratuuf wal miidhuu dhiisan, yoo dhiiga walii maqaa adda addaatiin, yoo fedhan maqaa qabsootiin, yoo fedhan maqaa adda addaatiin yoo wal ajjeesuu dhiisanii, naga haquuf illeen argamaa jechuudha. Yaa subhaanallah. Kana beeka. Walanabluwannakum, isin qormaatuuf jiraanna, bishay'in, wahiin, wanni sun min alkhawfi, sodaarraa kan taate, waljuuci, beelarraa kan taate. Ammallee beela wahiitu jiraa jedhan. Subhaanallah. Dhibee wahiitu jiraa jedhan. Dhibeen sun yoo gadi buute namni nyaataan quufuu jedhan. Hagga feete yoo nyaatte hin quuftu yaa, walciyaadu billah. Ima nyaatta, hagga waan feete nyaadhu hin quuftu. Walciyaadu billah. Wanni akkasii dur argamte jechuun baroo ta'anii wanni nyaatan nama hin gee. Yaa ilaahi, yaa ilaahi, bara ajaa'iba! Amma biyya biraatti namni waa xiqqoo nyaatee quufa. Biyya teenya tana bar biddeena ima nyaatan, lama, sadi, afur, ijoollee waxii gadi kenna, buusaa gadi kenna. Maali? Laa ilaaha illa. Wanni takka hafti muxu godhanii bar. Situ. Garuu dhibeen an jiru sun dhibee badduu wahii jedhan. Duraan biyya arabaa kana buute. Dhibee sun dhuftee innaan hagga feete nyaadhu khalaas himan quufne walciyaadu billah. والجوع والنسم بين الراكنتات ونقص من الأموال ونقص إردس الراكنتات مالي من الأموال كبين يرى كبين كيسان فا isin irraa hirdifnee isin laalle isin qormaanne jechu. Wanti nuti isiniin qormaannu suni wanaqoosin hirdisuu irraa kan taate min al-amwaali qabeenyarraa. Qabeenyi kun isin jalaa hir'atu, isin gahuu dhabuu, isin deeguu, horiin keessan dhumatu waan dheedu dhabee, midhaan rooba dhabee isin jalaa baduu, yookaan dhibee wahii itti buutee dhukkubni itti bu'ee midhaan sun isin jalaa badu waan kanniiniin isin laala wanaqoosin hirdisuu min al-amwaali qabeenyowwan irraa ta'eenis saniin isin laalla waan sani wanni sun waan sanirraa kan taate wal anfusi ammallee lubbuulee isinirraa hirdisuun ka taate wanaqoosin hir'isurraa kan taate min al-amwaali qabeenyarraa wal anfusi ammallee lubbuulee irraa lubbuulee isin jalaa ajjeefnee isin laallaa nama isin jaalattan ilmaan haa ta'u nama isin jaalattan hiriyoota haa ta'u wal aqaaribi firoottan haa ta'u wal ashaabi hiriyoota fi jaalalloota haa ta'u namoota akkasii isin jalaa hir'isuudhaan isin laala. Wathamaraati ammallee fireewwan irraa ka taate wanaqosin min athamaraati fireewwan irraa hir'isurraa kan taate wanni sun fireewwan teessan isin jalaa hir'ifneeti isin laalla jechuudha. Wabashir gammachiisi assaabiriina warra obsan. Ayaata biraa keessatti innamaa yuwaffa assaabiruuna ajrahum bighayri xisaab. Galanni warri waa obsu argatu guyyaa qiyaamaa herregaan malee jedha. Rabbittuma gadhiisa malee wanti rabbi isaanii kennu herregaan qabduu jedhanii beektu. Kanaafuu wabashir gammachiisi assaabiriina obsitootaa jedha. Warra akkam warri gammachiisan warri obsitoonni kun warra akkam. Alladhiina isaawwan idhaa asaabathum idhaa hogga asaabathum isaan tuyte musiibatun balaa wahii qaaluu jedhan. Balama haa ta'e haa ta'u balaa wahii tuynaani qaaluu kan jedhan innaa lillah. Innaa nuti lillaahi rabbumaa fi nuti duraanuu kama rabbiitii qabeenyuma rabbiitii jedhan. Innaa nuti lillaahi rabbii fi wa innaa nuti ilayhi gama isaa raaji'uuna deebi'oodha. Akkas jedhan. Ulaa'ika orma akkasiisan alayhim isaan irratti haa jiraattu. Alayhim isaan irratti jiraatti salawaatun faaruuleen min rabbihim rabbii isaan irraa taate rabbii warra gurguddaa qulqulluu malaayikootii keessatti isaan faarsa. Alayhim isaan irratti salawaatun faaruuwwan jira. Faaruuwwan sun min rabbihim gooytaa isaanii irraa tan taate wa rahmatun akkasumallee rahmata jira. Wa ulaa'ika ormi akkasii sun humul muhtaduuna hum isaantu almuhtaduuna qajeelfamoodha. Isaantu gama karaa sirrii ta'etti qunnamee qajeelfamee jechuudha. Wabashir gammachiisi assaabiriina obsitoota. Waa obsitoota, warra waa obsu, sabbaru. Warri kun warra akkam? Alladhiina isaawwan idhaa asaabathum, idhaa wayta asaabathum isaan tuyxe, musiibatun rakkoo wahi, qaaluu je'an, innaa lillaahi, innaa nuti lillaahi rabbiifi, wa innaa nuti ilayhi gamuma isaati, ilayhi gama isaa, raaji'uuna deebi'oodha. Warra akkas jiru, warra akkasii, ulaa'ika orma akkasiisan, alayhim isaan irratti jiraatti, salawaatun faaruuwwan, min rabbihim rabbii isaaniitirraa taate, wa rahmatun akkasumallee rahmanni illeen, wa ulaa'ika ormi akkasii sun, humul muhtaduuna isaantu qajeelfamu. Namni garii yoo rabbi isa qormaate waan rabbiin jibbu si'a, inumaa rabbiin nama jaallatu qormaataa jedhan. Dhibeen haa ta'u, mateenuu haa ta'u, qabeenya irraa hir'isuudhaan, hiyyummaadhaan, nafsee jalaa ajjeesuudhaan, sodaa itti gadhiisuudhaan, namni rabbiin qormaatu nama rabbiin jaallatuu jedha. Herrega ammoo nama qormaatamu kan rakkatu kana rabbi isaa herregaa jedhan. Hatta shawkata yushaakuhaa fi sabiilillah, yoo qoree waraantee karaa rabbii keessatti, yoo qoree waraantee, yoo qoree xiqqoo san rabbi isaa herregaa jedhan. Rabbi isaa herregee mindaa isaa barreessee, yakka isaa irraa haqee, guyyaa qiyaamaa qulqulluu ta'ee dhufaa jedhan. Osoo jireenyi kiyya akkuma jiruunuu jireenya qormaataa ta'e jedhee hawwaa jedhan du'u. Ni gala. Akkasii bara namni rabbiin qormaatu al-anbiyaa'u ambiyoota fi wal amsalu fal amsal, namoota isaan fakkaatan gaggaarii, ulamaa'ota faa, warra gaggaarii san rabbiin qormaataa jedhan. Mee ambiyoonni laal, isaantu nama qulqulluu, nama gaggaarii, amalli isaanii gaarii, rahmata qaban, safuu qaban, ummata arjaadha, qaqqajiiloodha, waan malee hin dalagan, nama hin tuqan, hin arrabsan, hin kijiban, hin hatan, sagaagalummaa hin godhan, ummata addaati. Wanni isaan dhufaniin ammoo rabbi irraa haqaan dhufan. Amma rabbitti amanaa. Waan gabbarta waan biraa dhiisaati. Hin milkooytanii. Rabbii keessan qofa gabbaraa yaa jamaa. Yoo rabbiin dhiiftanii waan biraa gabbartan hin rakkattanii, booddeen keessan azaabaa lakkisaa namaan je'an. Haa? Kun maal haasawa je'anii kaan ajjeesaniit, kaan gurra'aniit, kaan biyyaa baasaniit, kaan tumanii caccabsanii, kaan qabeenya isaa saamanii, waan hin godhin hin qabanii bara. Rabbiin duba isaan qormaata. Subhaanallah. Akkana. Allahu musta'an. Allahu musta'an. Rabbiin eegasii akkana je'a. In safaa gaara safaati fi wal marwata gaarri marwaalleen min sha'aa'irillaahi mallattoowwan rabbiitirraahi, mallattoowwan diinaa islaamummaatirraa isii gurguddoodhaa jechuu. Bakkeen nomo wayta Kaabaa dhaynu san, wayta Makkaan dhaynu san, kun torba naannofnu iddoon Safaa Marwaa sun, wanni sun gaara beeki. Akka wahii godhanii tottolchanii jijjiiran malee wanni duraan gaara wahiiti. Gaara dhagaa qarsaa wahiiti, wannaan dhagaa diriiraa qulqulluudha, qarsaa wahii Safaan. Marwaan ammoo dhagaa taatee cabbitu ol guute. Cabbiidha. Dhagaa akkasii ture jedhan. Dhagaan sun lamaan duuba gaarri sun lamaan jechuu kiyya, inna safaa gaara safaati fi wal marwata gaarri marwaalleeni min sha'aa'irillaahi mallattoowwan Allahi. Rabbiitirraa jechu akkana. Min aclaami diinihi, mallattoo amantii isaa, الظاهرة mul'attuu tan taate, التي تعبد الله بها عباده, kan Rabbiin gabroowwan isaatiin achirra naannawaatii na gabbaraa je'een gaara akkasiiti. Mul'ataa, waan mul'ataa wayiiti. Garuu maaliif bakka san maa bakkee san qofa deemanii? Ha? Bakkee san maa deeman? Sanuu hayyee maa 7 naannawan yeroo 7? Sanuu bakka wahii walqixa gaara lamaan jidduu, Safaa Marwa jidduu bakkee wahii jirti. Amma mallattoo itti godhaniiti, mallattoo akhdara, ifaa magariisa wahii itti godhanii hedduu san in sussuqanii fiigan. Taf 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 jedhanii luka lafaan dhawaa fiigan. Maa fiiganoo? Wanni sun hunduu Rabbiin gabbaruuf duuba. Akka itti ambiyoonni nabiin Rabbi itti barsiisan akkas. Maaliif? Allahu a'lam. Rabbitu beeka. Subhaanallah. Inna Safaa, gaara Safaati fi wal Marwata, gaarri Marwa min sha'aa'irillaahi, mallattoo Allahaatirraahi. Akkana jechuun mallattoolee diinaa Rabbiitirraahi jechuun, sha'aa'iri mallattoowwan diinillaahi, diinaa Allahaatirraahi. Hayyee, faman hajja, namni hajji, albeyta, beyti, aw ictamara, kan yookaa umraa godhe, falaa junaaha, cubbuun hin taane, alayhi, isarratti, an yaxawwafa, naannahuun, bihimaa, isii lamaanin. Namni hajjiif deeme, ka hajjii biyya san dhaqe, ka yookaa umraa biyya san dhaqe, namni gaara Safaatiif Marwaa hedduu xawaafee naannawe cubbuu hin qabu jechuu. Cubbuu hin qabu jechuun kun dhiisuun hin ta'aa wahii hin kennu hoos hin laaltan amma. Falaa junaaha, cubbuun hin taane, alayhi, isarratti, an yaxawwafa, naannahuun, bihimaa, isii lamaanin. Yoo idduu san lamaan naannawe cubbuu hin qabu jechuun hayyama, rakkoo hin qabu. Dhiisuu wayyu ammoo isin akkana laaltan dhiisuu wayyu. ومن تطوع، namni tola oole, خيرا، toltu, فإن الله، rabbiini, شاكر، galatoonfata, عليم، beeka. Laali, duraanii warri ansaaraa kun, warri Madiinaa kun Manaat jedhanii waa wahii gabbaran. Taabota Manaat jedhamu, waaqa Manaat jedhamu gabbaranii bar. Isaan duuba wayta hajjiif deeman yookaan umraaf deeman kana isiif niyyatan. Wayta Makka dhaqanii hedduu Safaaf Marwaa san hin naannawan. Hedduu Safaatii fi Marwaa san hin naannawan. Maaliif beeytu? Warri bakka san naannawu waan biraatiif naannawanii, taabota biraatii fi waaqa biraatiif naannawaa jedhamee yaadama warri sun jechuudha. Isinii galee? Taabota Naa Ilaa jedhamu faa saniif niyyatan. Waaqa biraatii niyyatanii warri biraa iddoo Safaaf Marwaa san naannawan. Warri duraan Madiinaa gaaf wallaala haga islaamummaa san hin baratinoo, nu wanni nuti niyyannee fi Manaatii niyyanne. Warri ammoo iddoo Safaaf Marwaa san naanna'u waaqa biraatifi waaqa keenya san dhiifnee waan biraatiif hedduu san hin naannofnuu jedhan, hin naannawan. Takka jedhi. Warri biraa ammoo naannawanii. Naannawaa turanii gaaf jaahilummaa jechuun, gaaf wallaala naannawaa turan, garuu niyyaa biraatiin naannawa, Rabbi osoo Rabbiif hin ta'inii taabota biraatiif, taabotaa fi. Niyyachaa turan. Qur'aanni wayta dhufe waan hajjuu fi akkasumallee beeytii irra naanna'uu, waan kaaba irra naanna'uu dubbate. Qur'aanni wayta dhufe waan beeytii irra yookaan kaaba irra naanna'uu dubbate. Waan Safaa Marwaa san ammoo amma dura hin dubbanne. Tayyib, gaafa jaahilummaa sanii hedduu Safaa Marwaa san hin naannofna. Gaaf jaahilummaa iddoo Safaa fi Marwaa hin naannofna. Amma Qur'aanni ka bu'e wanni inni haasawaa jiru waan beeytirra naannawuuti malee, waan beeytirra naannawuuti malee, waan kana waan Safaa Marwaa haasawaa hin jiru. Sila dubbiin akkamii jedhan hin dhibde amma. Warri kuun illeen duraan nuti manaatiin iyyannaa, manaatiin iyyannee dhufnaa. Hedduu Safaa Marwaa san warri godhu warra waan biraa gabbaru. Manaatti miti, warra waan biraa, waaqa biraa gabbaru. Saniif dhiisaa turre, hin naannofnu. Eega Islaamummaa tana seenne badaa akkam ta'ittii ka jiru yaadan. Warri kun ammoo duraan naannawaa turre. Haa, warri Ansaaran ta'in jechu, warri warra Madiinaan ta'in. Duraan hedduu Safaaf Marwaa san naannawaa turre. Amma Quraanni ka bu'e waan beeytii naannawuu dubbate malee waan kanan dubbanne hoo malli maalii jedhan. Waan akkanaa hin yaanne. Rabbiin duuba akkana jee: Inna Safaa, gaara Safaati fi wal Marwata, gaarri Marwaalleeni, min sha'aa'irillaahi, mallattoolee Rabbiitirraahi. Faman hajja, namni hajji, albeyta, beeyti, aw i'tamara, kan yookaa umraa godhe, falaa junaaha, diliin hin taane, alayhi, isarratti. Boonni kun waan jaahilummaati. Gaafa wallaalaasa warri jaahiltoonni hedduu kana naannawanii cubbuu qabdii jettanii hin sodaatinaa jechu. Falaa junaaha, diliin hin taane, alayhi, isarratti, an yaxawwafa, naannahuun, yedduu san naannahuun akka isin yaaddan san dilii hin qabduu quba qabaadha. Isinillee warri duraan hin naannofne naannawa akkana. Falaa junaaha, diliin hin taane, alayhi, isarratti, an yaxawwafa, naannahuun, bihimaa, isii lamaan jedhanii, jidduu Safaatii fi jidduu Marwaa jechuun. Waman taxawwaca, namni tola oole jechuun, waman taxawwaca, namni dabalate, khayran, toltuu, waan waajiban ta'in. Amma hajjiin ta waajibaatu jira, umraan ta waajibaatu jira. Namni ta waajibaa san godhatee, umraa waajibaallee godhatee, eegasii hoo dabalate, hajjii biraallee hima, hajji umraa biraallee hima godhate, ni galee salaata waajibaallee salaatee ka biraallee dabalate, namni khayrii biraallee dabalate jechuu bara akkana. Waman, namni, taxawwaca, dabalate, khayran, toltuu, inna Allaha, Rabbi, shaakirun, galatoonfataa, Rabbi sarraa jaalataa isaa geebalaa jechuu bara. Fa inna Allaha, Rabbiin, shaakirun, galatoonfataa, aliimun, beekaadhaa jechuu. Rabbiin beekallee galatoonfataalleedha jechuu akkana. فإن الله شاكر عليم. الشاكر والشكور من أسماء الله تعالى الذي يقبل من عباده اليسير من العمل. شكور، شاكر، شاكر كان تكم ربيت شكور. آيات براكي ستو شكور، شاكر، akkaan galatoonfataa jechuuni ka waan xiqqoollee namarraa qeebalu kan tuffanne jechuu bar. Yoo khayriin ta'e haga firee goommanaa, firee xaafii taatellee Rabbiin sirraa fuudha, si galatoonfataa, jazaa si deebi'aa jechuu. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ittaqu naara walaw bishiqqi tamraa. Ibiddarraa of bita, of eega. Osoo cinaa yookaan cabee firee timiraallee kennattanii sadaqattanii jee, cina cabee firee timiraa jechuun bara. Isinii galee? Rabbiin hin tuffatu jecha. Kanaafuu Rabbiini fa inna Allah, Rabbiin shaakirun, galateeffataa, aliimun, beekaadha. Kanaafuu khayrii biraallee dabaladhaa jechuu bar. Waman taxawwaca, namni dabalate, khayran, toltu. Waman taxawwaca, namni tola oole, waan dirqaman tahin takka dabalatee hojjate, khayran, khayrii, فإن الله، ربي، شاكر، galateeffataa، عليم، beekaadha. Akkana. إن الذين يكتمون، إن الذين، isaawwan gaaf tokko aayaa kana waan jee gaafate. Ayatama إن الصفا والمروة من شعائر الله kana Urwaa ilma Zubayri akka maletti hubate, waan kana akka maletti fahamee, ahaa jedha, yoo namni beeytii islaamaa dirqamaa beeytu, namni umraaf deeme ka akkasumallee hajjiif deeme hedduu Safaa Marwaa naanna'uun dirqamaa beeki. Igala namni waan san hin godhin hin hojjanne jechuu beeku, waan dalayne haa dirqamatti iddoo san deemuu qaba, iddoo Safaa Marwaa san jechuu. Isinii gala? Inumaayyuu rukniidha. Rukni jechuun utubaa waan isiin malee hajjiin akkasumallee umraan hin taane keessaa isii tokko bar, iddoo Safaa Marwaa san naanna'uun sun jechuu. Urwata binu Zubayriin akka malee hubate waan kana. Iddaa namni hajjii fi umraa deeme yoo achillee dhaqee achi hin naannawini womaa miti waan jedhu hubate. Inni gaafas xiqqaa jedhanii beeyta. Achii duuba radiyallahu anhaa haadhateen Aishaa dhaqee gaafate. Yaadaadu isiin obboleettii haadhaati bar, obboleettii haadha Urwaati. Obboleettii haadha Urwaati Aishaan. Maal jedhani? Adaadoo yookaan adaadaa jedhan. Akkana. Si adaada, edaa namni umraaf hajjii deeme yoo iddoo Safaaf Marwaa san hin naannawini cubbuu hin qabuumi? Falaa isma alayhi, ayata kana beektaa hubate inni mucaa akka ati yaadde miti. Wanni ati jette kun waan sirrii hin tahini. Rabbii warra ansaaraa ka duraanii nuti duraa wanni umraaf hajjiin iyyannuuf manaatifi jedhaniiti osoo Safaa Marwaan xawaafne deeman, warra sani xawaafaa jee Rabbi. Ni galee? Yoo xawaaftan gaarii, cubbuu hin qabdanii jee Rabbi deebii itti kenne malee haa xawaafuu dhabuu hin dandahan jechuu miti jee Rabbiin akkana jee jettee ibsiteef. Kana gaafatee bara ajaa'iba, ilmi gaafachuun illee kun hon jiraata akka jedhi. Dubartii jettee illee hin tuffatin, nama waa beeku gaafadhu abbaa kiyya. Amana gariin dubartii yoom qaraate? Eessa qaraate abbaa kiyya? Aayyaa tiyya, ati eessa qaraate? Si ati ka biyyaan baa deemtee fi waa dalagachuu moo qaraatii deemte? Markaza deemte, markaza. Qishinaa isaan bar dubartii wannaa sana godhan jira keenya warra markaza qarabu kanatti. Bar jedhan waan ajaa'ibaati. Dubartii qullaa yaatu. Ta eegee harma isii mul'iftu. Ta biraa kuttee qaama isii mul'iftu. Ta afaan hin baalagattu. Haa? Waan isiin dubbatan. Kaa zaahira dirree baatee ilma dhiiraa janaajjantu. A'uudhu billah. Waan baalagummaaf waan saalaa haasoytu waa hin tuqan. Xiqqoma eebanne wanni akkanaa qofa jedhan malee qalbii namuu namni baalagee waa san ni deeggara. Deemtee waa qaraatu ammoo hin hamatanii, hin jibbanii. Siigalee? Wayta fedhan akkanuma yaadee fi Allahu akbar. Iimotti galchanii, Zoomitti galchanii irraa nyaatu jiran, mallaqa irraa nyaatan, hin goyyoomsan jedhan. Hin janaajjanan jedhan. Ama argitu. Onnummaan achi fidaniifuu janaajjanuuf. Isiin janaaf yaati kara oofanii beeyta. Yoo isiin qaraatee galtee silaa jettillee, isii ati yoom qaraate? Yoom qaraate? Tuffii waan biraatii beeki, yaa ilaahi. Garuu diin keenya keessatti nama waa beeku kabajaa godhaniif. Nama waa beeku irraa baran. Akkasi dhagee gaafate kun Urwaan Aishaa radiyallahu anha addaan baafteef. Isa qofaa miti, warri gurguddoonuu, sahaabonni gurguddoon dhaqanii Aishaa gaafachaa turan. Sigara abbaa kish dubbiin akkanaa beeki. Maa buufne mina min ba'di, booda eega bayyannaahu isa ibsineetii, linnaasi namaaf, fil kitaabi kitaaba keessatti. Warri waan san dhoysan, ulaa'ika ormi sun, ulaa'ika orma san, yal'anuhum isaan abaara Allahu rabbiin, ويلعنهم إسان أبارا اللاعنون أبارتوني. warri waa abaarullee malaa'ikaa irraa haa ta'u, namarraa haa ta'u, wanni hunduu isa abaartii jechu. Nama haqa beekee rabbi haqa addaan baasee fi qajeeluma addaan baasee fi warri waan san dhoyse, warri akkasii warra abaaramtoota ka rahmata rabbiitirraa fageeffaman warra akkasiiti. Warra akka Yahudaa fa'a ka waan Tawraat jedhu dhoysan. Tawraat akka islaamummaan haqaa, akka nabiyyiin sallallahu alayhi wasallam haqa ta'e haasawaa beektu, akka nabi Muhammad haqa ta'e isaan eega beekanii dhoysan, warra akkasii fa'a bara. Walumaa galaan namni haqa dhoyse abaaramaadha jechuudha. إن الذين isaawwan يكتمون dhoysan ما أنزلنا ما waan أنزلنا nuti buufne ragaa irraa والهدى qajeelumarraa, waan qur'aana fi hadiisi haasa'u san namni dhoyse, من بعد ما بيناه eega waan ifa baafneeti, من بعد eega ما بيناه waan isa addeessineeti, للناس namaaf, في الكتاب kitaaba keessatti, أولئك orma akkasii يلعنهم الله أولئك orma san يلعنهم إسان أبارة الله ربين ويلعنهم akkasuma illee isaan abaara اللاعنون warri waa abaaru. Garuu hoo, إلا الذين تابوا warra tawbatan malee, warra waan balleessan sanirraa tawbatan malee, وأصلحوا warra tolchan malee, warra waan balleessan tolchan malee, وبينوا warra waan dhoyse ifa baase malee. فأولئك orma akkasii ammoo أتوب tawbaa deebi'a عليهم isaan irratti, وأنا ani التواب akkaan tawbaa deebi'a, tawbaa namaa akkaan namarraa qeebala, الرحيم rahmata godhaadha. Warri sun abaaramoodha warra tawbatee waan balleesse tolchee waan dhoyse ifa baase malee jee rabbiin. Warra akkasii ammoo أتوب عليهم tawbaa isaanirratti deebi'aa jedhe. إلا الذين تابوا. Baasan malee. Fa'ulaa'ika, isaan orma san, atuubu, tawbaa deebi'a, alayhim, isaan irratti, wa ana tawwaabu, wa ana, ani, attawwaabu, tawbaa deebi'aadha. Tawbaa namaa namarraa qeebala, arrahiimu, rahmata godhaadha. Kanaafuu tawbaa jaraa irraa qeebalaa jechu. Inna alladhiina kafaruu, isaawwan kafaranii, inna alladhiina, isaawwan kafaruu, kafaran, wamaatuu, kan du'an, wahum kuffaarun, haala isaan kaafirtoota tahaniin, ulaa'ika, ormasan, alayhim, isaan irratti haa jiraattu, la'natullaahi, abaarsa Rabbiiti, fi walmalaa'ikati, abaarsa malaa'ikaati, fi wannaasi, abaarsi namaa, ajmaciina, hunda isaanii. إن الذين، إساوان، كفروا، كفرا، وماتوا، كدما، وماتوا، كندؤا، وهم كفار، حال إسان كافر توتي تينيني، أولئك، أرمسا، عليهم، إسان الرت هاجرات، عليهم، إسان الرت جرات، لعنة الله، أبرسي الله في، والملائكة، كم ملائكة، والناس، كالنمال، أجمعين، حال هم ديسا، أجمعين، حال هم دتئين جتون، abaarsi sun hundinuu jechaadha. Abaarsi Rabbii illeen, kan malaa'ikaalleen, kan namaalleen, ajma'iina, hundi isaatu. Ajma'iina, haala maruma ta'een, marti abaarsaa jechuudha. Khaalidiina, turoodha, fiihaa, isii keessa, abaarsuma keessa jiraatan jechuudha. Abaaramni isaanii abaarama daangaa hin qabne bar. Khaalidiina, isaan turoodha. Fiihaa, isii keessatti, azaaba keessa yookaan immoo abaarsa keessatti. Laa yukhaffafu, hin laaffifamu, anhum, isaanirra. Laa yukhaffafu, hin laaffifamu, anhum, isaanirra, alcadaabu, adabbiin, walaa hum, isaanilleen hin taane, yaxzanuu, walaa hum, isaanilleen hin taane, yunzaruuna, kan eeggaman. Guyyaa qiyaamaa azaaba seenan, hin abaaramanillee, akkasumallee ammoo carraa wahii isaanii hin kennamu, carraan addunyaa keessatti isaanii kenname. Kanaafuu khaalidiina, haala waaroo ta'anii, fiihaa, isii keessatti, abaarsa keessatti yookaan adabbii keessatti, laa yukhaffafu, hin laaffifamu, hin sablifamu, anhum, isaanirraa, alcadaabu, adabbiin, walaa hum, isaanilleen hin taane, yunzaruuna, kan eeggaman. Carraa wahiitu isaanii hin kennamuu jecha. Guyyaa qiyaamaa eegamee xiqqoo yeroo wahii kenninaaf hin jedhamu. Maal jennaani? Lianna waqta al-imhaali madaa, yeroo silaa carraa namaa kennan kan nama eegan dabre sun addunyaa keessatti jechu. Walam yabqa lahum cudrun, rakkoon tokkollee isaanii hin hafne, fayactadiruuna, ka isaan rakkoo himatanii. Walaa hum, isaan illeen hin taane, yunzaruuna, kan eeggaman, kan yeroo wahii isaanii kennamtu hin taane. Wa ilaahukum, gabbaramaan keessan, ilaahu waaxidun, ilaahu Rabbii, waaxidun, tokko ta'e, laa gabbaramaa. Isa malee gabbaramaan biraa hoo guutuudha. Kan haqaa ammoo isa malee hin jiru. Arrahmaanu rahmat qabaataa kan ta'e, Arrahiimu rahmata qabaataa kan ta'e. Wa ilaahukum gabbaramaan keessan ilaahun gabbaramaa waaxidun tokko waa hilan qabu. Laa ilaaha gabbaramaan haqaan gabbarame hin taane illaa huwa isa malee. Arrahmaanu Rabbiin mataa isaatiin rahmata qabaataa kan ta'e sifti isaa Arrahmaanu rahmata qabaataa kan ta'e, Arrahiimu rahmata godhaa kan ta'e. Ofillee Rabbiin rahmata qabaa, rahmatallee namaa godhaa jechuudha. Akkana maqaa Rabbii kennaatiin, maqaa Rabbii kenna, maqaa isaa hundaanuu kadhanne. Ilaahii kenna, Rabbii kenna, الواحد الأحد الفرد الصمد الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك يا رب العالمين بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا رب وأن يعني هندان وقوتي يا رب نو أرارم ركو الدنيا آخرة جلا يا رب نباس ركو الدنيا آخرة شر الدنيا آخرة جلا يا رب نباس عذاب قبري فيه عذاب قيا قيام اللي جلا يا رب نباس يا رب نو أرارم يا رب نوف هذا أباتين بلينتين إسلامه ilmaan teenya, sanyii teenya, warra nu jaallatan hunda. اللهم يا ربي اللهم اغفر لهم، اللهم اغفر لهم، اللهم اغفر لهم. Nama addunyaa gubbaa jiru اللهم اهدهم ووفقهم يا رب. وفق يا رب، وفق يا رب، وفق يا رب، وفق. اللهم يسر امورهم، اللهم يسر امورهم، اللهم يسر امورهم. Namoota immoo sharrii nutti yaadan يا رب sharrii isaanii nurraa deebisi يا رب العالمين. Sharrii isaanii يا رب nurraa deebisi, sharrii isaanii يا رب nurraa deebisi يا رب العالمين. Warra immoo khayrii nuu yaade waa nuu godhe jazaa khayrii, jazaa guddaa يا رب isaanii kaffal, يا رب isaanii kaffal, barakaa isaanii godhe. Barnoonni keenya kan tafsiiraa irraaf asumarratti goolabama.